Okay. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oollee ooltanii, bullee bultanii, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Welcome. Caffeeraan mismaalii fi mana keessatti manzaraa gurraattii kaatte akka Mansuur Jamaalitti kanaan hin jenne. Ifaadhaan qaba, ifaa if duraa qaba, ifaa ifaa san turatti ibsaa itti eeggachuudhaan qaba. Kanaaf malee manzaraa ala kaatan mana kaachuu kiyyaa miti. Irradduu obboleessa keenya Mansuur Jamaaliitu mana keessa taa'ee manzaraa gurraattii kaatee እንዴት ናችሁ ዳዳ ናችሁ jaa sanii miti. Guuni live seentu ifaa live seentu jira. Ifaa manaa osoo hin ta'in ifaa sirra taa'u jira. Fuulas ifaa ija teessi miidhaa. Kanaaf akkuma aduuti manzara aduurraa ifiin eeydu mana keessatti wanni kaadhu ifaa kana akka ija buloo hin goone. Sanii fi akkam jirtan? Nagaa fayyaadhaa? Walii share godhaadha. Waa xiqqoo daqiiqaa 20 akkana walii share godhaadha. Waan takkaan darbadhee deema. Waan takkaan darbadhee deema. Warri wa'alaikum salaam yookaan assalaamu alaikum naan jettan, ani isin jalaa qabeetiin wa'alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu ja'a. Warreen welcome jettan, thank you. Warreen baga nagaan dhuftan jettan, galatoomaadha. Warreen ee jettanis isinuu ee hayyee. Mee xiqqoo ishee dura xiqqoo namni Oromoon Facebook dhiifte akkuma beektetti Oromoon Facebook dhiiftee bakka biraa jirti. Facebook ammaan tana nama hanga xiqqaatu irratti hafee, nama hanga xiqqaa TikTok afaan wallaaleetu irratti hafe ammaan tana kiyyatti. Warra TikTok afaan wallaaleetu Facebook irratti hafe malee namni hambi xiqqa jirtu darsa guuratteeti TikTokitti godaantee jirti. An afaanii wallaalee hedduun isaa naan gallee warra akkasiitu asitti hafe. Ijoolleen dubaraa achirraa ragadaa jirti. Dhiirtichirraa hanjamaadhaa jirti. Manguddoo bakka kiyyaatu xiqqoo asitti hafe. Maali, Facebook irratti warra oduu barbaadu. Akkas walii share godhaa. Abdii. Ta duraa waa'ee NGO Oromoon ammaan tana biyya keessaa qabduutiin haasoo barbaada. Waldaa wal gargaarsa lammiidhaa ti fakkaatti. NGO'n takkittii qabnus isaan fakkaatti. Jarri kun eenyu? Jarri kun eenyu? Akkamitti cinaa dhaabbachuu qabna? Warra hawaasa keenya idduu fiigee hawaasa keenya dandamachiisuudhaaf halkanii guyyaa dalaguu jiru jira biyya keessa. Warra hongee geessa kana uummata keenya karra dabartu godhuudhaaf olii gad fiigaadhaa jiru jira. Warra kiristaana, islaama, waaqeffata jee Oromoo tana osoo addaan hin qoodne waan erga namni gargaare yookaan ififillee uumanii gargaaraa jiru jira. Warraan yeroo hunda appreciate godhu. Warraan yeroo hunda appreciate godhu. Ifraan si ilaala. Warri kun eenyu? Isaan gochuu barbaada. Talamadaa sochii waraana bilisummaa Oromoodhaa amma karaa biyya dhuunfachuutti deemaa jiranii kalee fi dheengaddee oduu dhageessan, karaa biyya dhuunfachuudhaa, biyya qabachuudhaa garas deemaadhaa jiranii. Kun injifannoo ajaa'ibaati. Jarri Amaara miti, Oromoo quban qabnu. Oromoo waan keenya kana ol qabnee ilaallu garuu biyya keessaa jarri diina keenyaa baaragaadhaa jira. Hizaabarra baaragaadhaa jira. Miidiyaa Amaaraa yoo warraan dhageeffattan, yoo dhagahaadhaa jiraattan, biyya keessaa waan ajaa'ibaa deemu jira. Baaraganii waraana Abiyyi kumaantamaan kan lakkaa'amu seenanii marsanii qabanii ramiin godhanii karaa kutaa guutuu dhuunfachuutti deemu jiran karaa Wallaggaatiini. Asirraa hin dubbadha, dubbii duraati. Dubbii duraati. Warra Rabbiin Oromoodhaaf if qabaa jeen, warra Rabbiin hiyyeessaaf if qabaa jeen, warra olii gad deemee qotee bulaa keenya, tiffattee keenya dandamachiisuudhaaf dalagaadhaa jiru kana uummanni Oromoodhaa beekuudha qaba. Bal'inaan kana beekuu qabdanii, isaan kun garee Raayyaa Abbaa Maccaafaadha. Gareen Raayyaa faan wallaahi uummanni Oromoodhaa irraan tana NGO'n Oromiyaa keessa deemtee uummata Oromoodhaa gargaartu hin jirtu. UNICEFiin hin jiru. Waldaan gargaarsaa tokkollee hin jiru. Akka waldaa gargaarsaatii olitti ifii kaanii ifii if kakaasanii uummata Oromoodhaa biyya keessaa akka beekanii walii dirmatan godhaadhaa jiran. Uummata Oromoodhaa ka alaa akka uummata fi kabiyyaatiif dirmatan godhaadhaa jiran. Amaanaa ala kanaatti ergamtu Amaanaa warri kiristaanaa ergu, amaanaa warri islaama ergu, amaanaa guututti warri fuudhee bakkaan gahaadhaa jiru. Arraan tana namni Oromiyaa keessaa qabnu, namni uummanni Oromollee biyya keessaa dhugatti qabu, warreen siyaasarraa bilisa, warreen akka Rabbiin jee qofatti kheyrii dalagachuudhaaf if qabee waan kana dalagaadhaa jiru jara kana. Dhiyeenya kana live isaa tokko dhageeffadheetiin, yeroo hedduu wanni gargaarsa Oromoodhaa kun, hongeen kun, rakkoon kun ni deddeebi'a. Ni deddeebi'a. Roobaatu hanqataa, rakkina addaa dhufaa, maaltu dhufaa, maashina bishaan baasu bituudhaaf tattaafachaadhaa jirra. Waan kana karaa mootummaa illee hayyama harkannee jirra, akkas goonee jirra, akkas goonee jirra. Garuu mootorri kun kan bitamee galuun maallaqa biyya alaatiin, marketiin biyya alaa doolaaraan dalaga. Marketii addunyaadhaa. Doolaaraan bitamaa, doolaaraan galaa. Waan kana barbaanna, hanqa qabanii xiqqoo dubbatanii biraa kutanii. Namni keenya, namni alaa kuni gargaarsa dhumii hin qabne, gargaarsa dhaabbii hin qabne kana itti fufurra, yooni waan akkanaa kana bira dhaabbannee 380,000 doolaariin nama keenya haala jiru akkatti ifiif kaasee, akka afooshatti, akka dhuunfattis, akka hireettis walitti dhufee waa ergu kana yoo maal isa walitti buufne, we can make it within a week. Torbaan tokkotti maallaqa raayyaa faan gaafatan kana lafa kaahuudha dandeechu. Maaliif? Wanni kun akka amantii islaamatti waan keeyrii dhaabbataa nu qabaati. Waan keeyrii akka sadaqatu jaariyaa jedhan kana waan keeyrii dhaabbataa nu qabaati. Yoo namni hundirraa hirmaan, namni waan qabu kenne, baankii boruu keessa ol kaate, 380,000 isaan jedhan kana torbaan tokkotti walitti buufnee maashina kana galchuudhaaf dandeechuudha. Galchuudhaaf dandeenya. Waan kana namni keenya keep this in mind. Jara kanallee du'aa godhaa fi we need to appreciate them. Nama kee waan gaarii sii dalagu jiru, waan si boonsa sii dalagu jiru ol kaaftee atillee faarsuu qabda, galsaa galchuudha qabda, beekullee qabda. Beekullee namni kun, warri kun maal dalagu jira. Raayyaa osoo hin taane gareen isaa wajjin jirtu, ulamaa'in teenya shi'amanii biroo eegalii eenyu karaa yoo deemu kana Facebook irratti maqaan isaa Kuush ja'a, maqaa isaa kan dhugaadhaan beeku Jamaal Aliyyii faa, garummaa isaanii guututti wanni isaan dalagaadhaa jiran waan hizaa barra Oromoo boonsaati. Wanni isaan godhaadhaa jiran akka amantitti miti. Jarri kun hooggantoota amantii Islaamaati. Garuu hordoftoota amantii Islaamaa qofaa godhaan jiran. Kiristaanaafis, waaqeffataafis, warra amantii hin qabneefis akka lammi dhaabbatanii uummata keenya gargaaraa jiran. I'm really proud of them. Hedduudhaan ittiin boone. Oromoon nama akkanaa kana of keessaa qabaachuu, warri gartee qalbii rahamataa qabu akkanaa kun Oromoo keessatti hafee arrallee olii gad deemee Oromoo gargaaraa jiraachuun isaanii waan nu hundaa nu boonsuu qabu. Waan dandeenyu hundaan jara kana dhaabbachuu qabnaan isiin jedha. Lamada, waan waan amma guuni gargaarsa alaa kanaan midhaan fe'anii ganda tokko geessan, ganda kana keessa midhaan isaan geessan kun rakkataa hunda wal gahaa. Wanni hamtuu eessatti beektanii? Midhaantu ganda kana dhufee, raayyafaatu midhaan ganda kana fideetii, koottaa midhaan fudhaa jeeguu, namni nama hundaa gabbaan hoguu gabbaan midhaan kun hanga gegeeti warrichi oolee midhaan fudhachuu dhaqee osoo hin gahin ilmootti boochuudha deebi'ee mana galuu jira. Midhaan waliin gan ka'a. Isaan amaana san geessan bakka hangan gandi sun guututti gabbeeti, midhaantu nuu dhufe jee hiyyeessi gabbaa, hiyyeessa hunda waliin gahuu hin danda'u. Garii gaheeti, gariin harka qullaa ilmaan irratti bu'aadhaa ol deebi'e. Kana wanniin mee waan julmaadhaan hawaasa kana gargaaru takka in long term godhuudha qabna. Yoo goonillee gartee waan namni walirra laalle amma isaan mukaan namni meeqaatti rifata. Hogguu dhaqan namni qalbiidhaan harka dara haatee eega, raayyafaatu midhaan nuufti jira jee. Hogguu dhaqan wanni gargaar, wanni kennaa namaatu waliin geessu, warri hanqattu qalbiin cabxeeti achirraa gala. Warri midhaan sun gana akka lamallee nyaatu, akka tokkollee nyaatu gammadee achirraa gala jechuudha. Qalbii lama achirraa gala. Takka qalbii gaddaa, takka qalbii gammachuudhaati jechuudha. Kun hangam takka isaanillee qalbii cabsaa waan jiru itti ilaallee waan long term isaan gaafatan kana and I promise waan kana fundraisingii isinii wajjin godhuu irratti, goosuu irratti isin wajjin dalagaa. Warreen waan kana dalagaadhaa jirtan, maashina kana argachuudhaaf fundraisingii isinii wajjin godhuu irratti, goosisuu irratti isinii wajjin dalagaa, I promise. Warreen biraatis, warreen North America keessa akka adda addaatti ijaaramtee jirtan, warreen akka masgiidatti ijaaramtee jirtan, warreen akka afooshatti, akka communitytti ijaaramtan hundinuu, waan keeriidhaa kana gaafa isaan gabbanii fundraisingii eegalan akka cinaa dhaabbannee torbaan tokkotti waan kana cufnee fi maashina jedhan kana galchinuuf abdiidhaan qaba. Achirratti wajjiin hojjennaan isiniin jaa. Tabiraati. Tabiraati. Namni keenya dantaa ifii tana hedduun beeku. Dantaa ifii waan fi hedduun beeku, value hin kenninuuf. Sochii waraanni bilisummaa Oromoodhaa amma godhaa jiru value ka kennaafii jiru irra caalatti diina keenya. Maaliif? Diinni keenya kan firraa eegu guddaan, diinni Itoophiyaadhaa, waraana bilisummaa Oromoodhaati. Diinni Itoophiyaadhaa waraana bilisummaa Oromooti. Diinni OPDOdhaatis waraana bilisummaa Oromooti. Diinni, dhageeffadhaa. Diinni nafxanyaadhaa waraana bilisummaa Oromooti. Diinni TPLF illeen waraana bilisummaa Oromooti. Hunda so'ata. Hunda so'ata. Isaan kun jabaachaa gudeeman warra Itoophiyaa san keessaa dantaa qabu hundatti yaaddotan. Even warra Oromootillee, warra Oromoodhaa kan Itoophiyaa jirullee farra. Dhageeffadhaa. Arra namni keenya gariin confusionii keessa gala. Confusionii keessa gala. Wayita Itoophiyaan diigamte kanatti confusionii keessa if galchinee waan biraa keessa hunnee, dhiiroo, Itoophiyuma abaaboon teenya, abbootiin teenya diiguudhaaf irra qabsaa turte kana amma garagallee, dhiiroo, akkam ni diinamoo hin diinamoo, akkam goonaa? Imagine, laala, ummata dantaa ifii hin beekne ta'uu keenya wani gartaniin. Abaaboon keenya, abbootiin keenya calanqorraa eegalee hanga abbaa kiyyatti, hanga anatti wareegamni isaanii Itoophiyaa bittinneessanii Oromiyaa ijaaruudhaaf. Kan oduu gallaame abbootiin teessan, abaaboon teessan, maatiin teessan wanni dhumtee maaliif? Wanni hidhamaa turteef, wanni qubni irraa citaa tureef, wanni miilli irraa muramaa tureef maaliif? Itoophiyaa bittinneessanii bar biyya Oromoodhaa ijaaruudhaaf, that's it. Yeroo Itoophiyaan jiguudhaaf gakkaate kan sanuu kitan dhaqqabuudhaaf hin teenye kanatti gaafii keesseef galchinee Itoophiyaa tana ni diinamoo hin diinu? What is this? Itoophiyaa tana ni diinamoo hin diinu? Duraan maaliif qabsaa ture? Itoophiyaa jiraatte keessa Oromoon dantaan sidhaa maaliif? Maal benefitii qabna? Maal keessaa qabna Itoophiyaa jirtu keessaa? So, jabeenyi waraana bilisummaa Oromoodhaa kun, jira keenya, no matter what, waraana kana deeggarruus deeggaruu baannuus, nuuf ta'uuf ta'anuuf hin ta'u keessa galchuun qabu. Oromoon moohachuu keessatti shora guddaa taphachuudhaaf ta'a waraana bilisummaa Oromoodhaati. Maaliif? Humniti isaan, humniti har'a Oromoon qabdu, waraanni Oromoodhaa, waraanni diina Oromoodhaa dhawaadhaa jiru, waraanni mirga Oromootiif lolaa jiru waraana bilisummaa Oromoodhaati. Ijoollee kashlabbee as gubbaadhaa walaatu kan laayinaa. Ijoollee waa takka qabsoo hin beekne, ijoollee siyaasaa hin beekne, ijoollee maqaa waraanaatiin as gubbaa walaa jettu kashlabbee tan laalinaa. We have to think beyond that. Achi barachuu kunnee ijoollee kashlabbee as gubbaadhaa nama arrabsitu maqaa waraana bilisummaa Oromootiin. Ijoollee as gubbaadhaa nama guddaa xiqqeessitu. Ijoollee as gubbaa waan taa'eef kan laayinaa. Kan laayinaa. Focusiin keenya ijoollee biyya keessaa lolaadhaa jirtu sana. Ijoollee biyya keessaa lolaa jirtu. Maaliif lolaa jiru? Injifannoo akkam galmeessaadhaa jiru? Kana yaaduu qabna. Warri gariin, let me tell you this honestly. Warri biyya keessaa qabeenya qabu waraanni bilisummaa Oromoodhaa akka injifatu hin barbaadu. Sirna kana jalatti qabeenya horanii miti. Yooni sirni kun dige qabeenyummaan keenya kunuu ni bittinnaa, ni hafa, nurraa hafa jedhanii dantaa ifirra dhaabbatanii osoo dantaa Oromoodhaan taane akka Itoophiyaan diigamtuu hin barbaadan. Akka Itoophiyaan diigamtuu hin barbaadan. Maaliif? Oromoodhaaf osoo hin ta'in qabeenya ammaan tana horatan mootummaa tanaa wajjin nama hedduu saammate. Mootummuma Abiy, mootummuma PPdha, mootummaa Abduu tanaa wajjin warri kaleen hojii qabsaa ture kagaleen maan tana saammatee waa hedduu qabu jira. Aangoo fudhatee yookaanis karaa corruptionaatiin wal jira. Isaan kun sodaan isaanii guddoon silaa dandame waraannummaan kun akka taa'u, waraanni Abiy akka taa'uuf, akka PP'n injifatu. Maaliif? Qabeenyi isaaniitii fi PP walitti hidhaadha. Kana na amana. Na amana. Qabeenyi isaatii fi PP walitti hidhaadha. Zaman tokko si yaachisa. Zaman tokko maal taane beektanii? Gaafa TPLF. Hiriira deemnee baana, bakka hundattuu DC dhaynee hiriira baanaa, Minnesota dhaynee baanaa, maal dhaynee baanaa. Gaaf tokko DC dhayneeti Namni manzaraa akkanaa tana haateeti tuqeeti gubbaadhaan kalooyitaa bal'oo kanan dhiyoo haadhee gaafa kubbaa Oromoodha. Kalooyitaa bal'oo tana gubbaan gadi hiisee asi kaatee jala kanaan shaal yookaan ibaata fimmaree nu wajjin ba. Nama kana sagalee malee hin beeknu. Aboo caffee gura jee, aboo akkam nagaa, ati hoo eenyu bara haye, aboo haa jijjiiramte kaa naan galle. Icciitiin isaa waan san godhaniif naan galle ture. Boodarra gatteenyee haasoo jechuudha fi eenyu Hadiiroo Elemoo rabbi ramataa godhuuf maanta tana dhiisee jira Feesbuukiidha. Isa Allah maraam ijoollee hedduu jira gaasanii dubbii tana haasoo inni gatteenyee hoteela gallee diisii maa akkana godhanii haye caffee atin beektu bar wanni akkana godhaniif akka akkan dhunganne maali, akkan dubbanne maali isan gartee isii galaa yooni salfii san gubbatti salfiin sun salfii TPLF mormitu, salfii "Down down TPLF, Oromiyaa shall be free" jettu yoo achi gubbatti viidiyoo ijoolleen viidiyoo waraabamu miidiyaan nu keessiira. Viidiyoon kun yoo waraabe warri mootummaa kabiyyaa viidiyoo kana laalaa saboo abalufaan abbaan qabeenyaa kan asitti nuti gargaarree qabeenya nu keessaa qabu sedaanuu ambaa wajjin salfii nu bahu jiraa jedhaniiti nun dhiisanii. Kanaafuu akka irraa nafni Oromoodha. Oromoo dhumaa jiraachisaas garaa isaanii waan danda'u. Laal, warra dantaa reebullee tan Oromoodhaa dhumaa jiraa garaa isaanii waan danda'u. Hafuu dadhabee inni hojii dhaqan diisii. Akka mul'anne immoo biyya keessaa qabeenya qaban. Gara lama tan laal, gara lama tan. Amma kun akkasitti cufan Oromoo hojii dhaabbatan. Namni Oromoodhaan hafne tiireen hojii baanee jennaan. Biyya keessattis viidiyoon isaanii hin baane, hin mul'anne, sagaleen isaanii hin dhagamtu, fuulee fidanii jiran hin beekaman, qabeenyi isaaniitis safe ta'eefii jira jechuudha. Arra irra hedduu warri ala kanaa warra rakkaadhaa jiru. Warri ala kanaa warra rakkaadhaa jiru. Irra hedduun warra amata 4 kana keessatti Abiyyitti maxxanee, PP maxxanee biyya keessatti waa godhu jiruutu arraan tana lubbuun isaanii qiiqi jirti. Woboodhaa ta guyyarraa jabaattee olii qaadhaa jirti. Jara kanaa mootummaa tana faarsee mootummaa tanaa wajjin jira. Ala kanalleedha. Sigalee kuun akka firatti, kuun akka maalitti wal seenee jira. Gaafa yoo waraanni kun injifate dantaa meeqaatu irraa hafuudhaaf ta'a. Rakkoon kana, rakkoon wanni hedduu warra kalee live irraa iyyaa ture as gubbatti hin garree farraan tana. Warra arra kalee dhugaa Oromoodhaa dubbachaa ture arra wanni as gubbaa dhabaniif maali? Bar waa takka illee hin taane fayya qabani. Bar waa takka illee hin taane fayya qaban. Anis yoon hin dalagadhe hooyi maaltu naan gahe? Sigalee? Kana wanni isaan qabee irra as gubbaa akka dubbanne as gubbaa afaan isaan qabee taa'u irra hedduu Abiy Ahmad nama mana mana dhaqeeti shanshalata afaanii kaayee kan dubbanne godhe jechuudha. Lugaamee dhaqee dachii xiqqoo kennaa fi liqii baankii xiqqootti kennaa, maallaqa akka harkin xiqqoo arke lafti tuttiyyaa abdiin taa'a. Woboon dhuftee lafa tana irraa fuuti, woboon baduudha qabdii jaa. That's it. Woboon dhuftee yoo dhufte lafa tana irraa fuudhuudhaaf teessi, woboon baduudha qabdii malee irraatti down down woboo malee down down Abii haju hin jiru jechuudha gartee. Maaliif? Dantaa dhuunfaadhaatiin, dantaa dhuunfaatiin bitamanii jechuudha osoo hin beekne. Osoo isaan ofitti hin beekne bitaman dantaa dhuunfaadhaatiin. Warra akkasiiti warri immoo ajandaa haara baasee xiqqoonota diddiiguu maal godhuu warri barbaadus warra akkanaa kana. Ani tuumii hooggantoonni waraanaa rakkoo ni qabani. Yes. Adeemsa hoogganoota keenya irraa quufan qabnu. Yes. Garuu kun isaan balaaleffachuu yookaan dura dhaabbachuudhaaf gahaadha? No. No. Joolluma gaarii jirtu sana by any means qeequu fi durallee dhaabbachuu hin dandeenye. Hin dandeenye. No matter what. Only hope, abdii teenya takkitti jechuudha. Abdiin teenya takkittiin jara kana. Arra silaa Oromoon dukkana bara baraa tan keessaan baane keessa gusee nu deemtu warri akka akkasin taane nu godhe waraanni kun jiraachuudhaatu arra akkuma gartee mataa ol dubbannuu kana godhe waan kana. Rakkina jiru we know, garuu rakkoo san irra kutuudha qabna. Maaliif? Hegeree dheertuu Oromoodhaatiif irra kutuudha qabna. Waan xiqqoo if dura qabnee waan guddoo if dhorkuu hin qabnu. Yookaan rakkina xiqqaa waliin qabnu if dura qabnee furmaata guddaa as deemu kana cufnee ofirraa hambisuu hin qabnu. Uummanni keenya warreen bilchaatin, warreen hubannaa hin qabne, akkuma lafaa kaanee jarjarree waa balaaleffachuu, jarjarree waa faarsuu kana irraa dhaabbannu. This time, yeroo amma jirru kanatti, obboleeyyan kiyya, Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa duraan karaa dhihaatii fi karaa kibbaa jiraame. Arra Arsiin, Arsii keessa Waraana Bilisummaa Oromoodhaa guutuu. Jimma keessa dachiisamee ol gala. Elabbaa Burkas, Wallokkas, Wallagamma almost full in full qabachuudhaaf wanni hin jirtu. Arra maasii deeggarsi Waraana Bilisummaa Oromoodhaa qabu karaa hedduudhaan jira. Karaa hedduun jira. Akka if hin shawwanne, akka kalee seenee if hin shawwadinaa sammuu teenya. If hin shawwadinaa. Dhugaatan ifitti himaa. Keenya, it is ours. Kaganda saniitii miti. Kaganda kanaatii miti. Kaganda maarreetii miti. Waraannis hidhatee lolu, namni hidhatee qawweedhaan Arsii keessaa lolu sun anaaf lolu jira. Ka biraatii miti. Arsiif lolaan jiru. Ka Wallagga keessaa lolaa jiru Wallaggaaf lolaan jiru. Wallagga Oromoodha. Hiree Harargeen qabdu Wallagga qabdi. Ka Guji keessaa lolaa jirus anaaf lolaadhaa jira. Waan inni dhiyoo kana kaase, diversity eeggamuun dhibbaa dhibbatti, garuu rakkoon sun akka jara kana hin deeggarre, akka cinaan dhaabbannu godha. Yeroo garii osoo hin beekne, akka hin beeknetti diinaa wajjin dhaabbannee, diinni arraba baasee numatti dhaabbatee akka goone gartee siin jedha. Osoo hin beekne bara, osoo hin beekne. Nuti har'a addaan qoodamuun, addaan hiramuun, yaadni keenya faca'uun mootummaa Abiy deeggaruudha. Mootummaa Abiy deeggaruudha. Kan dhibba dhibba fudha. Arra negative Oromoo iddutti haasa'uun mootummaa Abiy deeggaruudha. Waan qaceeluu qabu qaceelfachuudhaaf duubaan irratti dalagaadhaa, dhiibbaa irra godhaadhaa, ammoo deeggarsi keenya if duuba deebi'uu hin qabu. Deeggarsi keenya, deeggarsi Waraana Bilisummaa Oromootii goonu if duuba deebi'uu hin qabu. If duuba deebi'uu hin qabu. Waan kana silaa arra mee isii argifadha, silaa arra Amaara taane, silaa Waraanni Bilisummaa Oromoo kun waraana bilisa baasaa Amaaraa ta'e, arra Amaarri diyaasporaa kun halkanii guyyaa miila tokkoon dhaabbatee azaan. Miila tokkoon dhaabbatee church kee dhaabbatee azaan sila. እንዴት አኮሩን፣ እንዴት እንዲህ አሉን፣ እንዴት እንዲህ አሉን፣ ኦላ እንደ ያደረገ qeensii mataskaanaa fi sheeka masgiida irraa eegalii warri barandaa galu hundi lafaa keessa, silaa arra ollaan ka Amaaraa ta'e, silaa fannoo ta'e, jarri fannoo xarraqee isin mataa gadi galche, silaa waraanni kun kasaayee ta'e, arraan tana qiyaamaa ta'e jechuudha. Nuti hoo value keenya hin beeknu, waan keenyaaf value hin kenninu jechuudha. Silaa Marroo Dirribaadhaa Goondar hidhatee yookaan Amaara ta'e, arra jarri kun they worship him. Akkuma dura jenne, silaa Jowaar Amaara ta'e, Jowaar bar Amaarri bar osoo fedhuuti maal tan namni akka dandeettii qabu kun, ወይኔ እኛም ቢሆን፣ ወይኔ አማራ ቢሆን bar 2016 17 akkas ture. Amaarri Joohar halkanii guyyaa dalagu kana balleessoo ni barbaadanii. They know this guy is very active, very smart, he can destroy Ethiopia. Ummata nuti awwaallee gubbaa teenyu kan awwaala keessaa nu jalaa ol baasuu danda'a gurbaa kana bar, dafnee dhaqqabnee balleessuu dhaqabnaadha. Bar duulli godhamaa ture, duulli gaafa Joor biyyatti galee galee mancaa ale, maarree ale, mixirqishoo ale, qiyaamaan deemsuun bar maali? Joohar kun waan kana jijjiiree ummata kana awwaala keessaa bahu, mucaa kana dubbiin galtee fi jirti, mucaa kana balleessuu dhaqabnaadha bar. The same thing arraan tana ololli Oonag Shaneedhaan Waraana Bilisummaa Oromoo Marroo fira deemaadhaa jiru sanumaa deemu jira. Marroon silaa Zammana Kaasee ta'e, arra Amaarri mataskaan hunda keessaa dhaabbatee azaan. Silaa profile iin Amaaraa hundi irra Marroodha. Nuti ijoollee awwaala keessaa nu baafte tana arraan tana Irrallee haasa'uudha qaanfannee sodaannee warri kalee haasa'u tattaa'u jira jechuudha. Warri kalee Oromoo Oromoo jedhee haasaa ture irra qaanfatee sodaateeti maaliin buxunxula waan xiqqoodhaan soomee yoon arraan tarasitti ol ba'ee ollaa je'ee marroo fijje'ee waan hin biyyaa qabu narraa fa'a. Woboodhaa ala namni Oromoodhaa waa takka darbu jira hin jiru. Hin jiru. Hin jiru jira keenya. Warri kanaa naatti qabsaa'u haa qabsaa'anii. Hanga Rabbiin laafseef haa deemanii. Garuu I don't think the future is very dark for them. Warra karaa nagaatiin deemne jiru, the future is very dark for them. I'm sorry to say this. Itoophiyaan survive ta'uudhaaf hin deemtu. Itoophiyaan survive ta'uudhaaf hin deemtu. Silaa har'a Itoophiyaa dandamachiifnee lafaa kaane, hundi lafaa kaane hin dandeenyu dandamachiisuu. We cannot stop. Itoophiyaa guyyaa sii gahe, expire date isiidhaa gahe, that's it. Itoophiyaa expire date sii gahee jira. Lakki akka expire taane tufuu qabdii jennee silaa bakka takkaa Oromoo tun hundi lafaa kaane, we cannot save it. Dubbii si galtee maal tana? We cannot save it. Kanaa jecha waan kanaan if lafa irra Itoophiyaan diigamte, kana booda survive ta'uu hin dandeessu. Ethiopia is at the point where there is no return, my friends. Deebiin deebiin jirtu. Deebiin siin jirtu. Kanaafuu warra Itoophiyaa balleessuudhaa deemu kanaa wajjin dhaabbannee balleessuu keessatti qooda fudhannee, gaafa Itoophiyaan bittinnooyte uummata keenyaa fi mootummaa teenya ijaaruu humna dandeessu yoo arraan tanan gargaarre, gaafa Itoophiyaan diigamte humna Oromoodhaa fi Oromiyaa dhuunfattee ijaaruu dandeessu, mootummaa Oromoodhaa, mootummaa Oromiyaa ijaaruu dandeessu yoo arraan tana cinaa dhaabbannee hin gargaarre, boruus bittinnoonni hafnaa jechuudha. Humni sun tani humna ollaadhaati. Humna ollaadhaa tana tan gargaaruu qabnu. Irradduu warra ijoollee as gubbaa maqaa abaa'ootiin live seentee iyyu tana gorsaa jeetis waan itti himtiin jira. Gorsaa ijoolleen tun dubbachuun siidhaa eega waa balleessuudhaa waan tolchitu hin qabdu, please stop this kids, this ignorant kids jeetiin itti himaadhaa jira. Warra hoogganaa sana. Booda dhaabsee biraan naangaa caffee dhaabsee kana jedhaa. Ijoolleen tun as gubbaadhaa wanni isiin dubbattu eega waa balleessuudhaa waan tolchitu. Ijoolleen tun usuudhaa turre qabsoo Oromoodhaa gargaarraa afaan qaba. Ijoollee gandaan nama dultu, ijoollee amantiin nama dultu, ijoollee kashlabbee kaayyoo waa takka illee hin qabne, ijoollee tana maqaa yoo maqaa ollaatiin dubbatan afaan nurraa qaba. Keessaa dhaamaatiif hin jira. It's not good. Yeroo garii namni si deeggara fakkaatee, si faarsa fakkaateeti si nyaata. Hallayyaa si naqa. Ijoollee Oromoo gandaan abaartee qalbii cabsaadhaa jirtu. Isin ilmaan Oromoodhaa ijoollee kashlabbee karaa laaltanii hamileen teessan gadi hin buune. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa waraana keessan. Waraana keessan. Waan ijoollee gubbaadhaa haasoftu. Waan bakka bu'aa dhaabaa if godhanii as gubbaadhaa haasoo kana. Kanaaf gurra laattanii lakki waraanni keenya dhiyoo tana wantaan dhagaye, dhiyoo tana waan OPDOn jettu ijoollee jettu, ijoollee sabboon isaan an beeku, ijoollee waan OPDOn jettu, waraana Wallaggaa, waraana Gujii, adda bilisummaa Wallaggaa, adda bilisummaa maarree, ignorance, ignorance. Waan kana ka dhagoo barbaadu eenyu? OPDO dhagoo barbaada. Warra diina keenyaatu akka nuti waliin galle, akka dura dhaabbannu, inumaa lafaa kaanee isaan wajjin kaanee bira dura dhaabbannu. Dabballee OPDOdhaatu waan akkanaa dalaga. Nuti OPDOs deeggaraa jirtan niin beeka. For sure niin beeka. Akka isin OPDO deeggaraadhaan jirtu. Akka oolmaa jirtan. Garuu waan shakkii fi jibbaan namootaa isin keessa jiruuf akkam beeynetti OPDOdhaaf tumsa taadhaa jirtan. Yaa walii galle. Kanaafuu waan akkanaa kana isinis firraa eegaadha. Warri as gubbaadhaa maqaa waraana kanaatiin as gubbaadhaa dubbattanilleen, yoo qabsoo Oromoodhaa gargaaruu barbaaddan, please shut your mouth. Afaan keessan qabadhaa, hin dubbatinaa. Ayyoonii wanni haasu kun naman gargaarre yoon isirra wayyaadha. Yoon isirra wayyaadha. Yoo wanni haasu kun wanni yaadii haasu kun bu'aa waraanaafis hin qabaanne, uummataafis hin qabaanne, qabsoo Oromootiif hin qabaanne yoon use irra wayyaadha. Maaliif usuun kiyya summii hawaasa keessan facaafne yoon usee hambifadhe irra wayyaadha. Yoon dubbadhee waan gargaarin usuudhaa turuu jechuun hin jedha. Warreen akkasii aktivistoonni gandaa, aktivistoonni namoota, you better stop. And to me, namni Oromoodhaaf qabsaa'u karaa fedheen qabsaa'e wajjin dhaabbadha. Wajjin dhaabbadha. Hanga Oromoo duran dhaabbatetti gaafa Oromoo dura dhaabbate abbaa fedhatus duraan dhaabbadha. Gaafa qabsoo Oromoo dura dhaabbate gaafa qabsoo Oromootti gufuu ta'e abbaa fedhatus duraan dhaabbadha. Akkasii Harargeen suufa dhufattuuti ati ma ati bagatti cabsitee Harargeen kofoon kaattu dur dur ture dur ture gaafa gaafa nama kofoo haati hundaan amaara jennu. Sirna achiifte. Anyhow, hanganumaa jechuudhaaf dhufee yaada kiyya sirriitiin xumuraa. Waan goonu hundaa'u dura itti haa yaannu. Yeroon tun yeroo belbeltuudha, yeroo qabsoon cimaadhaa jirtu, yeroo waraanni keenya laafaadhaa jiru, yeroo lolli karaa kaabaatiin ka'aadhaa jiru, lola guddaa deemuu ture. Kalirraa eegalee lola guddaa deemu jira Wallagga keessatti. Waraana Abiy kumaandoo isin dabarsu kumaandoo guutuu marsaniiti shishin godhaa jiran waraanni keenya. Kalirraa eegalii oduu kan dhagaatiin jira. Karaa Tigraayii lola hamaadhaatu kaa'adhaa jira. Lolli kun yoo ka'e wallaalaan fedhe dhumti isaa akka ta'uudhaaf teessi jee himuu danda'a. Wallaalaan fedhe. Wallaalaan fedhe. Gaafa lolli Tigraay ka'e ollaan hin teessu. Ollaan Finfinnee jala marsee teessu hin taa'u hin teessu. Sochii gooti. Adda Bilisummaa uummanni Affaar yaa'ee jira. Uummanni Somaalee yaa'ee jira. Beenishaangul bilisa baasaa keenya kana qaba. Uummata Gumuuzii jira. Uummata Walqaayitii jira. Kun cufti qophaa'ee taa'u jira jechuudha bakka jiru. Sigalee namuu hafiiti duuba taa'ee gargaara. Namuu hafiiti duuba taa'ee gargaara. So gaafas wanni as deemaa tana Itoophiyaan bittinoo Itoophiyaa san keessaa Oromiyaa akkamitti ijaaruu dandeenya waan jiru. Sigalee akkasii gandummaa Horoo Guduruu jirti. Maama Kadir kun jecha wallaalaadhaati. Horoo Guduruun actually mee waa xiqqisiimu gabaabse isiimu ammaan waa'een hogganni ollaa keessa daayiversii hin jirtu jee sanniin amanaa garuu wanni akkatti ganda galchinee kun amma warra the most ignorant of our people think that way. Diinni keenya akkas barbaada amma jarri PP dha garee Horoo Guduruudha durii bar garee gobeellee jechuu turani gaafa jaarraa abbaa gadaa fa'a garee gobeellee isin beektan mee garee gobeellee Harargee waan bade Harar waan bade Yamaarree shiftaa bar maqaan akkas ture kana beektu akkana niin beeka gaafa an ijoolleedha waan bade ture waan bade waan badeen gobeellee turan waan badeen Harargee turte yeroo dheeraadhaaf. Harargeedhaa fi Baale keessa so'aa turte waan badeen. Arsii ol hin seenu. Asiin Shawaa ol hin seenu. Sun waan badee ture waan badee. Ammas maqaan biraa maali? Waan badee shiftaa Harargetti maas jaarra jedhan. Jaarrummaan maas maqaa dhaabaati Harargetti. Gaafa ijoolleedha. Jaarraa maxxaaguu jedhan. Aabaa'oo kana jaarra beekan. Jaarraa maxxaa. Jaarraa maxxaabbiin jaarraa bazzii allafee. ትናንትና ማታ ጃራ እንደዚህ ያለ isaan badhaabaaf deemanii. So kun jedhamaa ture. Waraanni dhihaalaa jiru waraana Horoo Guduruutii miti, waraana Marrootii miti, waraana Wallaggaatii miti, waraana Oromoodhaati. Silaa isaan sun achi lafaan ka'inii arraan tana eessi jirraa if gaafadha. Arra eessi jirra? Nuti Oromoonni Wallaggan ta'in Oromoo naannoo biraa silaa arraan tana eessi jirra? Silaa humna san Rabbiin achii kaasuu baate arraan tana eessa jirra eessa booda anna waan jara keenya kanaas yaada. Wallaala kanaa kan ofirraa dhiisaa. Wallaala Namni bar lubbuu fi gandaan kennu. Bar lubbuun tun qaaliidha. Lubbuu fi namni sabaaf kenna malee gandaan kennu. Gandaaf hin kennu. Kuni ol seen live irra jira. Maal ol seeni maali? Live irra jira, ol seen. Live seena, manaa seeni. Live irra jira, ol seen joo. Mana yoo dhufte ol seen. Okay, maaliif fidee dhufu elektirooniksii? Waa tole, fidii, kottu kottu. Okay, tole tole. Dhagee. Ta dubeessin laala. Akkasii yaadina. Kana reefu guuteen diinni keenya akka nuti hin beekne seenanitti faayidaa waan guutu siin jiru kanaaf. Diinni keenya akka nuti hin beeknetti seenee nutti faayidaa waadhaa jira. Waan kana ofirraa eeguu qabnu guutu siin jiru warra akka yaadu kanaatu heddummaachaa dhufu walirraadha. Garee Horoo Guduruudha, garee maarreedha, garee maarreedha. Kanaaf dhufu. Wallaala kanaatu walitti heddummaatee qabsootti gufuu ta'a jechuudha. Qabsoo gufuu ta'a. Akkasitti yaadnu ergaa oboo kan Oromoo erga ta'ee naannoon biraa hin barbaachisu, hin barbaachisu. What does that mean? Naaf hin galle. Naasir Ahmad, naaf hin galle. Naannoo biraa oboon hin jirtu. Inumaa silaa warra kanaan bar galatooma aboo rabbii jaati marroo ummata Wallaggallee kanaan dhusanii kadhaqee isa dabalamee yoo booteen, yaa aboo galatoomaa rabbii jaati, dukkana isin keessaa nu baaftan, ijoollee qeerroo Wallaggaa baga dhaqxanii marroo dabalamtanii humna taatanii as nu geessan, maqaa hamaa nurraa dhiixxanii. Silaa bar fayyaa jechuu qabna, fayyaa dahaadhaa. Hay bar ijoolleen sun fayyaa dahaadha qabdi. Silaa Oromoo hundarraa silaa fayyaa dahaadhaatu isaaniin male, fayyaa daha. Silaa gaafa marroon nam shanii fi ja'a achitti achitti hafusan qeerroo Wallaggaa reject gootee jalaa didde, hay echabbaa keetii galta. Qeerroo Wallaggaa takaatee marroo amantee itti dabalamtee tokko, lama, sadii, 10, 20 taadhaa dhuftuni Oromoo biraa galata qabdi. Hay boo fayyaa daa, qaanii keessaa nu baaftanii, nuti akkatti hin dabalamne, fagoodha jirra, halaala jirra. Isin warrichi dhiyaattan kadhayxanii gurbaa kana jabeessanii arraan tasarkaa kanaan geessan fayyaa dahiidha qabdanii dhaaban. Bara akkasii Oromoo akkasii warrummaan Horoo Guduruu sunuu yoo isaan waan kana godhan fayyaa dahiidha qaban. Hay oo fayyaa daa warra Horoo Guduruudha, yaa waan gaariidha gootan, salphina irraa nu baaftan. Duuba yoo kasi ni bar warri Horoo Guduruu sun bar nu qabsaa'uu hin qabu, isaan lafaa ka'uu hin qabanii. Warra Wallaggaa kun lafaa ka'uu hin qabanii, qabsaa'uu hin qaban, dubbachuu hin qabanii, isaan woboo ta'uu hin danda'anii dawaa gumiin akkicha irra. Kanaafuu obbolee keenya silaa kilaasii godhannee asirra wal barsiifne, yeroo fudhee isiin barsiisa. Garuu akkasii yaaduu hin qabnu. Diina keenyaatu akkasii yaada. Diinaatu akkasii yaada. Akka nuti garee Horoo Guduruudha, garee waraana bilisa baaftuu Wallaggaa, bilisa baaftuu maaliidha akka jedhu kan godhu diina keenyaatu akkasitti sammuu teenya setaaf godhuu barbaada. Gowwaa keenya, darree keenya fageessee yaadne, sammuu isaa miccireeti akka akkasitti akkas jiru, akka akkasii yaadu, akka akkas jedhee asirraa haasa'u fakkeessan itti fakkeessee godhan. Caffee waanaan jechaa jiru siif galee. We support Marroo and Jawar, but Itoophiyaa diigamuun qabdutti ceechuu nurraa dhiisaa kaa. Lakki, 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 hin dhiifnu. Eenyu? Hamdii Jibriil. Hamdii Jibriil, mee beekni ilaali. Mee tasgabbaayiti yaadi. Yooni maatii qabsaawaadhaa qabaatte. I know for sure numa qabdaa. Abaaboo katirraa eegalii abbeetiin siin maatii keessa qabsaawaan numa jira. Warri qabsoodhaaf qooda jechuu keenya. Warri qabsoo tanaaf hidhame yookaan itti wareegame numa jiraata. Isaan sun maaliif wareegamanii, maa hidhaman obboleessa? Dur amma hin baanu. Abii dura isaan sun maatiin kee keessuun maaliif qabsaa'u, maaliif hidhaman, maa ajjeefaman obboleessa? Oromiyaa bilisa baasuuf himi. Itoophiyaa dirqiidhaan Oromoo irra feemte Itoophiyaa Oromoo irraa kaasuudhaaf himi. Yes. Akkasii maaltu maal kan jira? Itoophiyaan amma diigamtu ni jedhuuf maal? For what? ይህ የኦሮሞ ጦር ሀቀኛ ጀግና ነው፣ ሊደገፍ ይገባል። Thank you አደም ወዳይ። Adoo afaan Amaaraa, afaan Amaaraatiin maqaan kee wal fakkaatu akkamitti kan beekta? Afaan Amaaraa kan Gondar beektaa, maqaan kee immoo warra gobeellee fakkaata. Kana guddi saboota beekamaa ta'e kam? Okay. Caffee keenna hin beekta, dhugaa dubbadhu. Diktaatara waggaa 30 keessatti Oromoon wal nyaachuu wal nyaachuu malee furmaanni hin jiru, arguuf deemtaa. Maama Kadir tana hangaa sammuu ta'e fuudhee sirra kaa'uu hin danda'u. Sammuu ta'eetiif irra fuudhee teetii yaaduu hin danda'u. Akka ati yaaddutti, ani akka nama yaadutti, Oromoon injifachuudhaaf erbu guddaa'e. Quarter to freedom Oromoon ammaan tana. Quarter to freedom. Rubuu takkaaf 11 ሰዓት ከ45 ደቂቃ፣ 12 ሰዓት ሲሞላ Oromoon bilisoomte, Itoophiyaan diigamte. Itoophiyaan diigamtu malee Oromoon hin bilisoomtu an akkattiin jala muree beeka. Maqaa Itoophiyaa kana biyya laaquu qaba. Biyya laaquu akkas malee hin bilisoomnu, akka gaariitti naa galte. Maqummaa Itoophiyaa jiraannaan Oromoorra Oromoon hin bilisoomtu. Akkasitti nama. Tiire akkasii yaani Itoophiyaan diigamuuf maal arganna? Oromiyaa caffee kiyya. Laala, sammuun Oromoodhaatu namni keenya kun Amaarri bar yawwaanu hin jaa. Oromoo yawwaanoo jechuun bar Oromoo ምንም አያውቅም jechuu bar. Oromoo yawwaanoo jechuun Oromoo ምንም አያውቅም፣ አይገባውም፣ ደነዝ ነው jechuu bar. Abu kasnu jedha yawwaa jechuun amma Itoophiyaa diigamte keessaa mee maal argannaa naan jedha gaafii. Itoophiyaa diigamte keessaa mee maal argannaa? Do you think I answer this question? Tana kitaaba meeqa dubbisuu qabdu? Maal argannaa? Dubbiin si galte fakkaattii amma caffee. Abuboona. Ee, nagaluu dhabdee. Okay, yaada biraa. Marroo fi Joowar wanni isaan jedhan tokkummaa, isin maaliif Itoophiyaan haa bittinnooftuu jettan? Wanni isaan jedhan naan galle. Qarree ganamaa isaan jedhan tokkummaan, isin maal maaliif Itoophiyaan haa diigamtuu jettan? Lakki, Itoophiyaan hin diigamin jenne jedhaniisi. Kun laal, Joowar kana irra laayinaa. Joowar Itoophiyaa gabbar Itoophiyaa Joowari. Joowar bar lammii Itoophiyaadhaati jira keenya. Itoophiyaatti bar dhufeeti nu bira turee, keessummaa Itoophiyaa galee. He is Ethiopian. An lammii Ameerikaati imma. Joohar akkaan an fedhutti naa dubbataa biraa deeme kana booda. Akka duri naa haasawaa biraa deeme. Ban namni keenya sammuu isaa aappidee godhu qaba. Joowar akka kanatti naa dubbataa akkatti onnatee hin danda'u. He cannot. He cannot. Hangatti dubbatu qaba, hanga dhiisu qaba. Itoophiyaa taa'ee akka caffee jukaatti Itoophiyaa bittinneessuu qabnaa jechuu hin danda'u. He cannot. Ni fannisan. Ni jeessan. He cannot do that. Namni keenya ka taa'ee Joowar irraa akka waan akkasii jiru irraa eeguu jira. Akka waan akka gartee akka dursitti kaasamu. Akka dur ala taa'ee haasaa turetti amma biyya keessa galee achii mana qaba, achi jiraata. It's not safe for him. Si galee? Akka kana isin Joowar irraan eeginaa. Hin eeginaa. Irraan eeginaa jechuu hin danda'u. Joowar kaleedhaatii miti. Joowar kalee diyaaspooraa Ameerikaan hojii miti. Har'aan tanaa. Joowar Itoophiyaa jiru. Joowar jarri yeroo hunda access isa qabu, isa hidhuu, isa jeesuudhaan qabu jechuudha. Waan marroon Joowar irraan eeginaa. Marroon gaarii jira. Kilaasha kaa'u. Joowar Finfinnee jira. Waraana jaraatu eega. Waraana Pippiidhaatu eega. Joowar kana beektu. Waraanni isee eegu waraana Pippiidhaati. Inumaa Joowar kan as bahee hanganaahuu je'e, hanganaahuu kan jedhe. Nuti Oonag Shaneen beeknu, nuti Woboodha beekna, nuti Oonag beekna kan jedhe kun barjicha guddaadha. Nuti akka kaafootti kan beeknu namni kun qabsoo karaa nagaa godhaadhaa jira. Rakkinni Jawaarii fi uummata keenya jiru maal maal beektani? Uummanni keenyaas Jawaar kaleetii eega. Jawaar itti himuudhaaf tattaafatu uummata keenyaaf galuu didde. Uummanni keenya gariin Jawaar kana mootummaadhaaf taa'u akka mootummatti olaalaa jira. Akka mootummatti yaa Jawaar, yaa Jawaar keenya, furmaanni keenya maaluma ta'a, yaa Jawaar keenya. Jawaar mootummaadhaa miti. He cannot answer this. He cannot. Jawaar qabsaawaa. Qabsaawaa akkam? Qabsaawaa karaa nagayaa, peaceful non violence struggle. Akkamiin ilaaltan? Akkamiin ilaaltan? Uummata keenyaa fi Johaar idduu misunderstanding hin jiru. Uummanni keenya ka diyaasporaa jiru Johaar akka kaleessan gartee waajjira OMN keessa mahaddaa haatee ciree ciisee amma ka'ee maarree maxxansee Oromoon akka taatee jirti, maarree godhuu qabna, maarree godhuu qabna, kaanee bittinneessuu qabna, PP out of Oromiyaa maarree jee jechuu hin danda'u, hin danda'u. Yoo akkas eegaa jiraatte. Qabsoo karaan qabsootti kalee godhaa turee fi karaa itti irra godhaa jiru adda. Bakki kalee taa'ee qabsoo godhaa turee fi bakki irra jiru adda. Yoo ijoollee asii ati maraataadha. Yoo ijoollee as beekas naan jaa yoo eegde atuu maraataadha, fayyaan qabdu. Sigalee yoo ijoolleetu mootummaadhaa ijoolleetu gaafii deemnaa jettee eegde atuu maraataadha, faayidaan qabdu. Ijoollee mootummaadhaa miti. Nam tokko morbitu. He cannot do anything. He cannot help anyone. Sigalee fuuldura gaafa mootummaa Oromoodhaa Marroodhaa fi Jawaar hoota kaasee wal dura tatta'anii እንዴት ነህ አቶ ጀዌ አለው ጃል መሮ እንዴት ነህ እንኳን ደህና መጣ gaafa keessatti haasawanii gartee walii galanii akka dandeettii aangoo wal raabsanii Oromoo irratti ta'an. Well, I love that. I want to see that. Si galee hayyoonni Oromoodhaa kan garaagarummaa siyaasaa qabu, garaagarummaa adeemsaa qabu, walitti dhufee wajjin gattaa'ee waan uummata Oromoo baasatti wajjin haasa'uudhaaf very soon. Hin shakkinaa, hin shakkinaa. Ta'ammaa ta'e garuu manaama keessaa ba'a. Manaama keessaa ba'a. Do not expect too much from Jawar Mohammed. Dhugaa isiin. Dhugaa isiin. Gurbaa hallee maasii hallayyaa argina. Dhiibdanii dhiibdanii eessa bakka eessa tokko eessa tokko bakka itti dhiibanii dhiibanii hallayyaa naqina. Dhiibdanii dhiibdanii akka inni faagarraa bahee gartee illi madiinaa seenu gootan. At the same time Joor jaalanne jettan. Joorni feetan gaafii illi madiinaa isa gaafattan. Si galee akkasii miti. Itti yaada. Joor arra eenyu? Joor kaleetii fi joor arraa hedduu garaagarummaa maaltu jira? Joor ammaa tana nama du'e dubbachuu hin danda'u. Have you ever seen Johar posting a single Oromo dead? He cannot post. Kalee garuu yoo horiin namaa miti horiin Oromoodhaa miidhame Joor post godha. Hi dubbataaf, sagalee taaf. Arra garuu Oromoon manaa wajjin gubachaadhaa post godhuu hin danda'u. Qabsoon kalee godhaa ture fi qabsoo irraa adda jechuudha. Har'a qabsoo karaa nagaa godhaadhaa jira. Waan biyyee qaa godhu takka illee hin godhu. Waan uummata kakaasaa hin godhu. Kana hubadhaa. Warri Joor deeggartanis, warri Joor kanatti ta'e balaafattanis kana hubadhaa. Joohar kalee Ameerikaa turee fi Joor arraan tanaa adda. Adda. Wanni godhuu danda'u, wanni jechuu danda'u Joowar, woommaan tana jee deeme kana kanaa ol jechuu danda'u. Kanaa ol jee sitti isa kijibne. Bara qumeme. Akkuma Abiy gaafa ture fi haqalutti himaadhaa turetti nuti nun galle malee lakki gaarumaadhaaf jennetti gaariitti hiikkachaa ture waan Abiy jechaa ture. Si galee maaliif waan jaalannuuf ilma abbaa gadaadhaa abbichuu jennee waan faanaa turre. Dhugaa nutti hunda tooftaadhaaf gartee amaara subuudhaaf jaa jennetti ilaalaa turre. Johaar dhuga sitti himaadhaa jira. Waan takka illee godhuu hin danda'u. Uummata keenya kadhumaa jiruuf illee sagalee ta'uu hin danda'u. Uummata beelaa jiruuf Islaammaa dur taatee Ameerikaa jiraatee Johaar duruu mootummaa Itoophiyaa qub tokko dhaabe. Qub tokkos silaa Feesbuukiin. Uummanni dili kun beelee silaa duruu qub tokko dhaabe. U'uu jee. Amma garuu hin danda'u. Takka illee waan violence uumaa takka illee Johaar dubbachuudhaa fi barreessuudhaas hin danda'u. Luugama qaba. You need to understand this. Kana beekuudha qabdan. Luugama qaba. Mararaanis Baqqalaanis luugamaatti jira. Qabsoo karaa nagaa jenna. Biyya Itoophiyaa jiraatan. Dhaabni karaa nagaatiin qabsaa'u xurree irra deemuu qabu jira. Taarrii qabteef achirraa bahuu hin danda'u. Waan vaayilasii haasaa hunda irraa fiigaa deema jechuudha. Siiree akkasitti haa yaadnu. Gaafni immoo dhufanii wal dura tatta'an fagoon jiru tan anaa mana. Marroo akkatti finfinnee tana marsee meeshaa gurguddaa kana karaa beetoonis sana ol darbu. Zinnaashii ijoollee isheef duuba qabattee Abiy Zinnaashiyyee beet እንውጣ እንዴት እንሁን እንደ አባቴ እዚሁ ልሙት እንደ ኃይለ ሥላሴ እዚሁ ልሰቀል ልሰቀልሻ ዝናሽዬ ምን ምን ያዋጠኛል? ምን ምን ያዋጠን እንጂ akkattiin arkaa jechuudha. Akkattiin arkaa jechuudha. Seelee warra arooruu takkisu kana Oromoon bar moohuudha qabdi. Oromoon bar cabsuu qabdi. Oromoon ni cabxee cabsuudha qabdi. Oromoon ni mohamtee moohuudha qabdi deebiftee. That's it. That's the only solution bar jedhanii. Qawweedhaan moomne qawwee cabsinee moohuudha qabna. Nama namni guusi moo yeroo hundaa'u akka illee sijjuu rib jetta. Nama si moo. Hugguun firraa mootee hoo mataa ol qotee akka deemta. Firraa mootiin jiraa jettee. Oromoon moohuudha qabdi diina. Itoophiyaa irratti Oromoon mo'achuu qabdi. Oromoon injifachuudha qabdi. That's it. Hanga injifannetti kabajaan qabdu. Hanga mo'atetti kabajaan qabdu. Ani guni waan haa katabdan jecha keessa hedduu negative ittiin fudhu. Garuu daangaan dabrinaa waan haa katabdan daangaan dabrinaa yaada keessa niin fudhaa comment dubbisee yaada isii kennaadhaa jira. Hogguu naa barreessitan please daangaan dabrinaa. Nama block hin godhu, nama arrabsuun fedhu. I try to answer waan jettan hundaa'uu, garuu barreessan daangaan dabrinaa. Daangaan dabrinaa waan takka. You agree with me? Well, you don't agree with me? Naa murmuu dandeessa karaa kabajaatiin. Karaa kabajaatiin sirnaan naa murmuu dandeessa, mirga qabda. Hogguu katabdan daangaan dabrinaa akka jettanii. Karaa isheedhaa barbaada. Fayyaa ta'aadhaa, yeroo gaarii qabaadhaa. Haasoo har'arraa akka waa hubattan, waa barattan abdiidhaan qabaa. Haa jabaannu, yeroon tun tarrafnuu miti. Warri confuse taatanii qabsorraa qooda fudhachuurraa deebitanis itti deebi'aa, yeroon tama galee teenyuu miti. Warri hoogganiif hin jettanis please woke up, hirriibaa kaa. Warri wayii hoogganettan hirriibaa kaa. Uummata keenya yeroon keessa deebinee ijaarree gurmeessinu yeroo isaa ammaan tana. Ammaan tana lafaa kaa. Bakka hundaa Oromoon sossoohuudha qabdi. Oromoon wal onnachiisuudha qabdi. Oromoon wal jajjabeessuudha qabdi. Oromoon hamileetti godhuudha qabdi. Hegereen teenya ifa. Sigalee hegereen teenya ifa. Bilisummaan dhiyaattee jirti. Bilisummaadhaaf daqiiqaa 15 hafe. Quarter sa'aadhaa. Kanaafuu yeroo wal jabeessu hamilee walirra deemuun gaarii miti. Hamilee wal cabsuun gaarii miti. Fayyaa ta'aadhaa. Miidiyaa Amaaraa dhaqaa dhageeffadhaa. Miidiyaa Oromoodhaa. Oromoon TikTok irra galtee jirti. Hundinuu TikTok irra galtee TikTok irraa. Tap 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 godhi. Tap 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 godhi. Tap tap godhi. Xiqqaa fi guddaan hundinuu chira akkas jedhan. Tap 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 godhi. Yaa Rabbi, ijoolleen teenya maal taate? Tap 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 godhi. Oh, idaanuu maallaqa qaba, idaanuu si'a maallaqa qaba. Achittis liveiin seenaa waan kanumaan haasawaa, garuu dantaa teessan hin dagatinaadhaan isin jechuu barbaada. Fayyaa ta'aa, yeroo gaarii.